Walaloos hin barreessitaa, dandeettii yeedaloos qabda. Tarii lamaan sana keessaa isa kamiin irra caalaa dandeessaati? Irra caala allachanuu nan danda'a jechuun barreessuu kanas nan danda'a, yadaloo hojjechuus nan danda'a. Irra caala yadaloo kana hojjechuu hin danda'a. Irra caala. Kan naa dhufus battalatti kan naa dhufu yadaloodha. Yeedaloo yeroo akkamii fidda amma? Yeroo barbaadamoo teessee amatti yaaddeeti moo jireenyuma kee keessatti fidda yeedaloo kanaati yeroo baay'ee? Yeedaloo kana walaloon natti tollaan yadaloo dhuumuudhaaf badaas natti hin fudhatu waan ta'e hin beekun. Muuziqaa irratti yeedaloo naa uumtuu jechuudha. Ka'umsa kan sii ta'u yeroo tokko tokko hin barreessita. Yeroo tokko tokko yeedaloon jira. Mee kamtu dursa? Yeroo tokko tokko yeedaloo isaa fiddeet walaloo gaarii irratti barreessitamoo walaloo gaarii barreessiteet isarratti yeedaloo immoo itti barbaadda? Walaloon barreessa jalqaba. Walaloon maaliif dirqama mataaf miila qabaachuu qaba beektee. Tole, mee nu ibsi, maal jechuudha? Yaada miira hawaasa bal'aa tokko bakka buutee barreessita waan ta'eef of eeggannoo guddaa barbaachisa. Uummanni kan si jaalatu gaafa miira isaa argatte si jaalata. Gaafa waan isa keessa jiru tokko, waan isa ilaallatu tokko, majority waan ilaallatu tokko gaafa barreessitu gaaf san akka gaariitti si jaalata. Gatii kanaaf jalqaba kanan ilaalu isaa walaloon immoo mata duree qaba. Mata duree sana keessaa otoo hin bahiini miilaaf mataatti hojjettee gaafa xumurtu yaada kee kallattii tokkoon gaafa goolabdu inni ulfaata. Walaloo ceesisaa gara ceesisaatti gaafa deemtu yaadichi wal qabachuu qaba gatii ta'ee fi isa ergan hojjedhee booda ceesisaa gara ceesisaatti gaa yadaloo qaba. Yadaloon sun immoo walaloo sana mararsiifattee uummata bira akka geessuuf si godha. Riqicha jechaadha yadaloon. Kanaaf hundeen isaa yookaan inni ati akka bu'uuraatti ilaaltu walaloodha. Walaloodha immoo asirratti, walaloo irratti immoo yadaloon yoo cimaa ta'uu baate waltajjii irratti dubbisuu sii wayya walaloo isaa. Badaa nama hin hawwatu. Eegaa, yadaloon humna guddaa qaba. Innis barbaachisaadha jechuudha. Jarreen lamaanuu xiyyeeffannoo barbaadu.